hundumti keessanii bagaan dhuftanii sagalee waaqayyoo keessa walii wajjin hirmaannaa. Mata dureen sagaleen har'aa isinii wajjin hirmaachuu fedhee waa'ee birmadummaa dubbata. Birmadummaan keenya jaalala waaqayyootii jedha. Kuni ani amma keenya jedheen kan keenya dubbadhaa, garuu sagalee waaqayyoo kan nutti himu namni hundumtinuu birmadummaadhaan akka jiraatu waaqayyoo akka uumeedha. Sagalee waaqayyoo macaafa qulqulluu jalqabaa kaasnee amma dhumaatti yoo dhaqnee ilaalle waa'ee waaqayyoof nama gidduu isa jiru eega dubbatee booda sagaleen waaqayyoo waa'ee namaaf nama gidduu isa jirus dubbata. Isa kana keessaati mata dureen yookiin ijoon dubbii guutummaadhumatti jalqabaa kaasnee agarru tokko waa'ee birmadummaati. Waa'ee liberation, waa'ee liberty, waa'ee freedom isa jedhu kana irra deddeebinee argina. Isa kana gaa waaqayyoo nu haa barsiisu, walii wajjiniin sagalee waaqayyoo keessaa baranna. Mee mataa keenya gadi qabannee walii wajjiniin akka waaqayyo nu barsiisutti waaqayyoon kadhanna. Hundumaa kan dandeessu yaa waaqayyo abbaa keenya, akkuma yeroo kaanii hundumaa ammas yeroo kanatti siinsi abdannee akka ati nu jaallattu, akka ati yaada gaarii, yaada qajeelaa nuuf qabdu, yaada kee isa gaarii, isa qajeelaa immoo yeroo hundumaa nutti dubbachuu nu barsiisu, ittiin akka nuyi of qorru, ittiin akka nuyi jabaannu, akka nuyi dhaabbannu, ittiin akka nuyi abdii godhannu, haala cimaa keessattiyyuu, haala rakkisaa keessattiyyuu, du'a keessattiyyuu, gabrummaa keessattiyyuu, miidhamuu keessattiyyuu, ajjeefamuu keessattiyyuu, isa hundumaa keessatti akka nuyi abdii godhannu, akka nuyi gara fuulduraatti ilaallu, akka nuyi of hin ganne, akka nuyi sammuu keenya hin buusne, akka booquun keenya hin cabne, akka booquun keenya ol jedhu, akka abdiin keenya haara'u, akka ilaalchi keenya haara'u, akka qalbiin keenya haara'u, akka hafuurri keenya haara'u, akka nuyi humna godhannu, akka nuyi jajjabina godhannu, isa sana nu barsiisuu barbaadda yeroo hundumaa. Nummoo yaa Waaqayyo ijoolleen kee gaarummaa kee kana abdannee si amanannee sirraa barachuudhaaf, sirraa dhaga'uudhaaf, barannee ittiin jireenya keenya sirreeffachuuf, ittiin abdii keenya haareffachuuf, ittiin boquu keenya ol qabachuuf, ittiin gadda keenya keessatti yaa Waaqayyo jajjabina argachuuf, madaan keenya akka ittiin nuuf qooruuf, cabni keenya akka ittiin wal'aamanamuuf, dhukkubni keenya akka nuuf fayyuuf gara kee dhufneerra. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati nu barsiisi. Ameen. Macaafa qulqulluu keessaatii iddoo tokko dubbisuudhaan hin jalqaba. Macaafa Luuqaas, Wangeela Luuqaas jechuudha. Wangeela Luuqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 16 amma 19 isa jiruun dubbisa. Akkana salphatutti ani barreeffadheen ol dura kaa'ee jira. Kanaaf macaafa qulqulluun gaggalagalchu, garuu macaafa qulqulluu keessaatii innaa fuula 86 kakuu haaraa irra dhaxxanii argattu. Fuula 86 kakuu haaraa macaafa Luuqaas, Wangeela Luuqaas qulqulluu boqonnaa 4 lakkoofsa 16 amma 19 kan jiru. Akkana jedha. Yesuus Naazreet lafaa itti guddate dhufee guyyaa sanbataattis akkuma amala isaa mana sagaadaa isaanii dhaqe. Macaafa dubbisuudhaafis ka'e. Macaafa raajichaa Isaayyaas itti kenninaan maramaa macaafichaa diigee kutaa dubbiin kanatti fufee jiru
itti caafame argatee dubbises. Inni afurri gooftichaa anarra jira. Sagalee misraachoo warra gadadamootti himuudhaaf na dibeera. Warra booji'amanitti akka gadhiifaman labsuudhaaf. Warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf. Warra cunqurfaman luba baasuudhaaf. Waggaa ayyaana jaalala gooftaa labsuudhaaf na ergeeraa kan jedhu ture jedha. Gooftaatu naannoo dhaloota isaatii naannootti guddate deeme. Akkuma iddoon kun nutti immoo akka amala isaatii gaafa sanbataa mana kadhannaa deeme. Yeroonni mana kadhannaa deemu kana dubbisuudhaaf, macaafa dubbisuudhaaf. Macaafni yeroo sanatti akkuma beektanii kakuu moofaa jennu duwwaatu jira. Maaliif kakuu moofaan kan inni barreeffame eega gooftaan keenya du'ee owwaalamee du'aa ka'ee gara waaqaatti ol ba'ee booda ergamoonni isaa barreessan. Gara caalaatti iyyuu warra yeroodhuma sana isaa wajjin turan caalaa iyyuu warra akka amala waldaa kiristaanaatti kiristaanummaan dhaabbatee irraa darbiidhaan dabarsee dhufetu warra kaantu dubbii kana dhaga'ee barreesse. Kanaafi kan inni dubbisuu danda'u macaafa kakuu moofaa duwwaadha. Macaafa Isaayyaas itti kennan. Yeroo sanatti macaafi suni scroll isa jedhamudha. Isa maramee jirudha. Isa maramee jiru sana diigeeti inni diigee jedhu dubbise. Maal kan jedhu dubbisaa? Afurri gooftichaa anarra jira. Sagalee misraachoo warra gadadamootti. Gadadamoonni jedhu kun afaan Ingiliziitiin to the poor jedha. Warra hiyyeeyyiitti. Warri jireenyi itti ulfaatetti himuudhaaf na dibeera. Maaliif hiyyeeyyiin sagalee waaqayyoo dhaga'uu barbaachisan? Maaliif warri hiyyeeyyiin hidhaa jala jiru? Gabrummaa jala jiru? Gabrummaa iyyoomaa. Iyyoomni immoo isaan dhufee dhalootaan dhufa miti iyyoomni. Iyyoomni namatu namarratti fe'a. Namatu humna godhatee inni irree qabu irreedhaan nama sabiraa dhayeetu irraa saammatee namichi inni suni amma gaa fair share. Shira maanni wanta shoora jedhanii amma afaan Oromootti fakkaata. Shoora ga'u ga'ee isa ga'u tokko dhowwame jechuudha. Resoursiin jira, qabeenyaan jira, albuudaan jira. Garuu hin dhorkame. Nama sakkanii kanatti ani maaliifuudhaaf? Sagalee misraachoo himuudhaaf. Lammaffaa warra booji'amanitti akka gadhiifaman labsuudhaaf. Liberty to the captives. To proclaim liberty to the captives. Warra hidhaa jala garan. Warra cunqursaa jala jiran jechuudha. Warra gabrooma jala jiran sana keessa gadhiifamuu labsuudhaaf na ergee jedha. Gadhiifamuu. Sadaffaa warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf jedha. Warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf. Namni agartuun isaa jaame warri keenya maal jedhu? Guyyaatu namatti dukkanaa'ee jechuudha. Namni sun abdii dhabe jechuudha. Jireenya mi'eeffachuu hin danda'u jechuudha. Miidhagina biyya lafaa kana arguu hin danda'u. Dhala isaa arguu hin danda'u. Abbaa isaa, haadha isaa, obboleettii isaa, obboleessa isaa arguu hin danda'u. Mukeetii arguu hin danda'u. Abaaboo bakkee kana arguu hin danda'u. Nama cunqursaa akkasii jala jiru kanaafini agartuu banuufan dhufee jedha. Arfaffaa warra cunqurfaman luba baasuudhaaf
to set at liberty the oppressed. Warra oppressed jedhan, warra cunqurfaman. Shanaffaa waggaa ayyaana jaalala gooftaa labsuudhaaf na erge jedha. Macaafa ergaa isaa keessatti Phaawulosi warra Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irratti innaa laaltanii maal jedha? Birmaduudhaan akka jiraannuuf Waaqayyo birmaduu nu baase jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa biyya lafaa kana kanan dhufee ani warra gadadamuuf hin dhufee jedha. Iddoo biraatti Phaawulos asuma Luqaas wangeela Luqaas keessatti warri dhukkufatoon warri cubbamoon qalbii akka jijjiirratanii warri rakkina keessa jiran gara Waaqayyootti akka dhufaniifanii dhufe ani jedhe hima. Kanaafuu namni wangeela amanu tokko namni ani mucaa Kiristoos jedhu tokko itti gaafatamni isaa guddaan birmadummaa labsuudha. Maaliif wangeelli akeekni isaa silumaayyuu waa'een wangeela jechuun maal jechuudha? Dubbii misraachoo jechuudha. Sagalee misraachoo jechuudha. Sagalee misraachoo eenyuuf dhufe? Warra gadadamaniif, warra dhiphataniif, warra cunqurfamaniif, warra cubbuu jalatti kufaniif. Maal jechuudha sagalee misraachoo sun? Cunqurfamuu gosa fedheeyyuu, cunqurfamuu jireenya namatti ulfaachuu, iyyoomuu, gadadamuu, cunqurfamuu agartuun namaa jaamuu, cunqurfamuu namni nama biraan qabamee garba ta'ee hidhamuu, gabroomuu. Isa keessaa luba nama baasa. Wangeelli cubburraa, du'arraa, wangeelli cunqurfamuu gita fedhee hundumaarraa bilisa nama baasa. Isa akeeknisa. Namni Waaqayyoo namni ta'e tokko ani Waaqayyoo nan beekaa, Kiristoos nan beekaa namni jedhu tokko, namni ani tajaajilaa wangeelaati jedhu tokko, ani tajaajilaa ayyaanaati jedha miti. Waggaa ayyaana gooftaa sana labsa jechuudha. Namni isa kana labsine of gaafachuu qaba. Rakkina wayii jira jechuudha tokko kun. Waaqayyo siluma yeroo nama uume, yeroo nama waame, namni inni jalqaba waame macaafa qulqulluu keessatti dhodhannee ilaallu Abrahaamin waamee baase. Abrahaamin waameetu adda baafate. Adda baafachuunsaa Abrahaam ani namoota biraa caalaa ani qulqulluudha jedhee ofiisaa akka inni gubbaa sana of kaa'uuf otoo hin taane sababni isaa Abrahaam akka inni dubbii Waaqayyoo, yaada Waaqayyoo, akeeka Waaqayyoo, ifa Waaqayyoo baatee namoota biraa akka inni ga'utti, akka inni ibsuutti. Yeroo darbe sagalee Waaqayyoo obboleessi keenya Balaachoon nu barsiiseera. Ani isin soogidda biyya lafaati. Isin ifa biyya lafaati. Soogiddi sooguddummaa isaa yoo dhiise maa'iin baasu. Kanaafuu darbataniitu namni irra deemaa jedha. Ifni immoo ifan kennu taanaan namni ifa ibsee ifa isa ibse sana dhaqee guuboo keessan galchuu iddoo mul'ataarra kaa'eetu akka inni namaaf ifu godha malee jedha.
Kanaaf namni Waaqayyoo namni tokko akka dhuunfaatti yookiin sabni tokko bilisummaan akka jiraatuuf Waaqayyoo nama uume. Fedhni Waaqayyoo, jaalalli Waaqayyoo isa kana. Gabrummaa eenyuyyuu Waaqayyoo hin fedhu. Namni yookiin sabni tokko sababa adda addaan gabrummaa jalatti kufa. Amma waa'ee sababii sanaa haasa'uu fi ajendaa koo miti. Garuu Waaqayyo eega birmadummaatti nama uume, amma immoo Gooftaa Yesuus iyyuu dhufee ani birmadummaa labsuufan dhufee, liberty to the captives simuufan dhufee, I came to set free warra oppressed ta'an, warra miidhaman, warra cunqurfaman hundumaa bilisa baasuufan dhufee, ani kanan dhufee agartuu isa jaamee sana deebisuufin dhufee yeroo jedhu waan nama jaamsutu, waan nama hidhatutu, waan nama gabroonfatutu, waan kana namatti fidutu dhufe. Inni kuni hojii jal'inaati, hojii namaati. Seera ba'uu keessatti macaafa seera ba'uu naa laaltanii seerri ba'uuni jalqabumaa kaasee waa'ee seera ba'uun ni jedhu sun Exodus. Sabni Israa'el gabrummaa jalatti kufee ture, Waaqayyo dhufeetu interviinii godhe. Seenaa saba Israa'el keessa galeetu Waaqayyo gabrummaa keessaa isaan baase. Kanaafiti seera ba'uu jedhama. Seera ba'uu keessatti Waaqayyo maal ittiin jedhaa? Seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 7 fi 8 dubbifanne. Yommus Waaqayyoodha gadi qabamuu saba kootii warra Gibxii gadi qabamuu saba kootii warra Gibxi jiranii argeera. Gadi qabamuu isaanii an argeera jedha Waaqayyo. Isa isaan warra humnaan isaan hojjechiisan jalatti jalaa ba'uudhaaf iyyatanis dhaga'eera. Dhiphina isaanis ani beeka. Kanarraan kan ka'e immoo maal jedha? Ani harka warra Gibxi keessaa isaan baasuudhaaf gadi bu'eera jedha. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Waa harfura agarraa. Waaqayyo sila bilisummaadhaaf, birmadummaadhaaf namni walaba ta'ee, sabni tokko walaba ta'ee dhimma isaa irratti Waaqayyo isaa wajjiniin akka jiraatuuf Waaqayyo isa uume. Kan birmadummaa namarraa fudhatee gabrummaa namatti fiidee diina. Diina Waaqayyooti, diina namaatis namni akkasii. Yeroo sabni Waaqayyoo gadi qabaman immoo Waaqayyo maal jedha? Gadi qabamuu saba kootii ani argeera. Tokko argeera ani. Lammaffaa iyya isaanii birmadummaa ba'uudhaaf gara kootti iyyatan immoo dhaga'eera. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Sadaffaa ani dhiphina isaanii beekaa. Nan beeka dhiphina isaanii. Arfaffaa isaaniin birmaduu baasuudhaaf gadi bu'eera jedha. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf Waaqayyoo namni fedheyyuu, sabni fedheyyuu saba biraa jalatti, nama biraa jalatti gadi qabamee jiraachuutti hin gammaduu fedha isaa miti. Rakkina saba isaatiin argaa, rakkina saba keenya, rakkina saba Oromoo Waaqayyoo in argaa. Iyya saba keenyaa Waaqayyoo dhaga'eera. Rakkina sabni keenya jala jiru, dhiphoonni jala jiru, manni isaa yeroo itti gubamu, dubartoonni isaa, ijoolleen isaa yeroo godeedamanii, ol kaatuun keenya, ijoolleen keenya
egereen keenya, boriin keenya, iji keenya yeroo inni jaamu, yeroo inni dhiigni isaanii akka dhiiga sareetti bakkeetti dhangala'u Waaqayyo ni arga. Ni arga Waaqayyo. Waaqayyo immoo isa kana keessaa karaa ittiin baanu immoo nuuf banuuf Waaqayyo gadi bu'eera. Maqaa Waaqayyo ulfaatu. Qabxii sadaffaa. Namni nama biraa gabroonfachuu barbaadu tokko yookiin gabroonfatu tokko hammina guddaa sababii maaliif irratti hojjetannaa jettanii sodaadhaan kan ka'e hammina guddaa irratti hojjeta. Dabeessa janna mo'ee jedha warri keenya. Dabeessi janna mo'ee biraan deebi'u. Namoonni abbaa irree ta'anii akka Abiy Ahmed Aliifaa, akka Isaayyaas Afeworqiifaa, namoonni abbaa irree ta'anii maal godhu? Waan saba sana sodaataniif sabni kun yoo boquu ol qabate nurratti ka'a, nu cabsa, nu balleessa jedhanii waan sodaataniifiti humna isaanii jabeeffachuuf jedhanii saba sana cunqursu. Dubbiinsa dabummaarraan kan ka'e, sodaachuudhaan kan ka'e ta'a malee jabinarraa ka'ee miti. Innaa dhaqxanii seera ba'uu boqonnaa tokko ilaaltanii lakkoofsa tokko kaasee waa'ee kanaa dubbata. Duraan sabni Israa'el akkamittiin akka biyya Gibxi beektu seenaa keessatti. Mootiin inni yeroo Yoosefiin beeku sun eega darbee booda mootii biraan ka'e jedha. Mootiin Yoosefiin hin beekne biyya Gibxiitti ka'e. Maal jedha? Mootichi saba isaatiin ilaa namoonni Israa'el kun guddaa baay'atanii nutti jabaataniiru. Egaa isaan kana caalaa akka hin baay'anne gochuudhaaf kottaa afchaalummaadhaan isaan hin qabannaa. Kanaa achi lolli yoo ka'e diina keenya bira goranii nu lolanii biyya keessaa hin ba'u jedhee jedha. Sodaachuurraan kan ka'e sabni kun hin baay'ata. Namichi kun maal godhe kanarraan kan ka'e? Raamses inni jedhamu mootiin Gibxi kun Fara'oon ijoollee Israa'el dhalattuu ol adeemtuu ijoollee dhiiraa hundumaa yeroo dhalattutti akka isaan ajjeesan warra deessistoota biyya Gibxi ajaje jedha. Sababa kanaafi kan Museen warri isaa ji'a 3 dhossanii ji'a 3 booda kana caalaa dhossuu hin dandeenyu jedhaniitu bidiruu hojjetanii bishaanirra isa buusanii yaadattoonnaa ta'e seenaansaa. Maaliifi namni kun yoo baay'ate, sabni kun yoo baay'ate, yoo jabaate nu sodaachisa jedhanii waan sodaataniif kanarraan kan ka'e jarri kun maal godhanii? Isa amma genocide jedhan, genocide irratti raawwatan. What was the purpose of genocide? Genocidein suni inni egereen bor dhufee nu fixa jedhanii waan sodaataniif. Yaadattu Oromtichi inni jedhe yoo dandeenye diina keenya ofumarra lolannee ofirraa baafna jedhe. Yoo dhibe immoo ilmaan itti guddifanna jedhe. Diinni amma nurratti bobba'ee maal godhaa? Ilmaan keenya nu jalaa fixaa jira. Gara jabina cimaadhaan, gara jabina guddaadhaan. Maaliif? Sodaarraan kan ka'e. Sodaarraan kan ka'e. Jarri kun nun galchanii jedhaniitu
jabinni akkan argamnetti gadi qabuudhaaf godhu. Garuu waan tokko beekaa. Saba Israa'el kana yeroo gadi qabanii lakkoofsa 12 boqonnaa seera ba'uu boqonnaa tokko lakkoofsa 12 dubbifadhaame. Akkana jedha. Danuudhuma warri Gibxii gadi isaan qaban keessa warri Israa'el immoo caalaa baay'atanii lafa guutanii. Kanarraa kan ka'e warri Gibxii jabeessanii isaan sodaatanii jedha. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Danuudhuma isaan saba kana balleessuudhaaf yaadanii sabni sun garuu baay'ateetu isaan caale. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Waa'ee Faasikaa yaadattu yeroo kanatti macaafuma seera ba'uu kana keessatti takka ture Faasikaan yeroo ta'u agarra. Faasikaan yeroo sabni Israa'el galgala tokko maxinoo nyaatee Waaqayyoo akka isaan ajajetti hoolaa qalanii hoolaa isa qalan dhiiga hoolaa sanaa ammoo mana isaanii maqaanii mana isaanii irratti gamaa gamanaan dibanii inni diina balleessuuf dhufe humni Waaqayyoo sun yeroo dhufu isaanirra tarkaanfate isaanirra darbe pass over inni jedhu kanarraa dhufe. Waaqayyoo yeroo ergamaa isaa ergee warra diinaa fixe sana warra saba Israa'el warra dhiigichi maqaan isaanirra jiru garuu isaanirra darbe. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Waggaa waggaatti sabni Israa'el yeroo pass overii kabajatu amma jedhama. Yeroodhuma hundumaa hanqaaquu affeellii isa ittoo keessa buusan miti. Akkoo jirutti hanqaaquu affeelliin hin dhiyaata. Sababni isaa tokko maal jedhan? Innaa beektu kana. Hanqaaquun yeroo baay'ee bishaatu baay'ee jabaata. Mana daqiiqaa 5 fi hanqaaquu keessa buustanii baastanii innaa cabsitanii hanqaaquun sun keessi isaa laafaadha. Yeroo baay'ee turu garuu baay'ee jabaata. Cunqursaan yeroo namarratti baay'atu nama jabeessa malee nama hin cabsu. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Hin jabaanna malee hin cabnu. Hin jabaanna. Diina keenya caalaa sodaachisna malee hin cabnu. Isaan nu cabsuuf hojjetu. Garuu Waaqayyo nu gargaara. Waa afurin dubbadhe amma ammaatti. Tokkoffaa macaafni qulqulluun wangeelli waan jabaansaa waa'ee birmadummaa akka ta'e Waaqayyoo namni hundumtuu birmadummaadhaan akka jiraatu akka uume. Lammaffaa sadaffaa inni nama gabroonfatu sodaarraan kan ka'e akka godhu. Arfaffaa baay'inni cunqurfamuu nama jabeessa malee nama laaffisu isa jedhudha. Erga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufee ani isa cunqurfametti labsuudhaafan dhufee hiikamuu libsuudhaafan dhufee isa jaamee fi jabanuun dhufee isa gadadamaadhaa fi ayyaana Waaqayyoomuun dhufee eega jedhe nuyi akka namoota Waaqayyootti gaamma wanti sirraa nurraa eegamu nuyi Waaqayyoo wajjiniin walii gallee akka nuyi cunqurfamu akka nuyi cunqursaa hundumaa dinnu akka nuyi jibbinu akka nuyi isaan morminu akka nuyi namoota cunqurfamanii wajjin saba cunqurfame wajjin akka nuyi dhaabbannu dhugaa Waaqayyoo akka nuyi himnu isa kana fedhiinsa keenya Waaqayyoo kan uumu. Nama hundumaatu kana godha miti garuu yeroodhuma hundumaa saba keessa Museen jira. Mee waa'ee Musee yaadadhaa. Dhaxxanii sabeettan seenaa isaa yaadadhaa. Garuu mee Hebroota 11 irratti waa'ee amantii, waa'ee amantoota nu dura dhugaa baatuu ta'anii darbanii the whole maal jedhama the whole the fame of Anisa namni
namoonni amantii guguddoon keessatti mul'atan Ibroota 11 isa keessatti waa'ee Musee akkas jedha Ibroota 11 lakkoofsa 23 amma 28tti har'a waan baay'ee dubbisan baay'ee garuu naa obsa yeroo Museen dhalate abbaan isaaf haati isaa mucichi akka nama gammachiisu waan arganiif amantiidhaan ji'a 3 isa dhoksan isaan ajaja mootichaa hin sodaanne 24 irratti Museen yeroo guddate amantiidhaan ilma intala Fari'oon jedhamee waamamuu dide yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraatee gammaduurra saba Waaqayyoo wajjin rakkina jala jiraachuu fo'ate Museen maal godhe ilma intala Fari'oon jedhamee waamamuu dide yeroo gabaabduu bu'aasa jiru isa mootii ta'uu danda'u isa sana dideetu isarra saba Waaqayyoo wajjin rakkina jala jiraachuu filate inni ija isaa gatii isaa isa booddee irra waan kaawwateef soorummaa Gibxii hundumaarra sababii Kiristoosiif abaarsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakkaawwate inni amantiidhaan dheekkamsa mootichaa utuu hin sodaatin biyya Gibxii ba'e isa ijaan hin argamne akka waan argatuttis yaada isaatti jabaate inni amantiidhaan Faasikaa akka ayyaaneffatan godhe ergaan inni hangafa kan ta'an hundumaa fixu sun ergamaan inni fixu sun akka isaanitti hin buunetti dhiigicha balbalatti dibsiise jedha. So yeroo gabrummaan ta'u maaliif ilmaatii kan keenya maali nuyi waal gochuu qabna? Namni kaan akka Musee murteeffata. Museen mana mootii keessa jiraata. Intala mucaa ilma mootiiti, intala mootiiti. Tarii iddoo sana yoo ture kabaja mootummaan sun namaa fidu hundumaa argata. Bu'aa inni namaa fidu hundumaa keessaa hirmaata. Tarii mootii Gibxi ta'uu danda'a. Museen garuu jedha amantiidhaan intala Fari'oon jedhamee waamamuu dide. Didda agarsiise. No. Saba koo wajjiniin, saba Waaqayyoo wajjiniin rakkina jara jiraachuu naaf wayya jedhee murteesse. Saba Waaqayyoo wajjiniin rakkina jala jiraachuu fo'ate. It's a choice. Fo'annaadha kun. Sababa Kiristoosiif arrabsoo baachuu badhaadhummaa caalutti lakkaa'ate jedha. Maaliif? Isan argamne akka waan argatutti yaada isaatti jabaate jedha. Ganaa bilisummaan hin argamne Museen yeroo sanatti ganaa sabni sun biyya sa'aannanii fi damma baasu jedhame sanatti hin baane. Ganaa Museen eega kana filatee booda waggaa 40 lafa gogaa keessa jooruu jira. Garuu alaalatti isa sana ilaaleetu isa sabni Waaqayyoo fo'atu sana duukaa deemuutu saba Waaqayyoo wajjiniin cunqurfamuutu anaaf wayyaa jedheetu fo'atee isa sana irratti dhaabbate.
garuu meetti yaadame yeroo Museen inni mana mootii keessa jiru inni ilma intala mootii ta'e inni tarii mootummaa dhaaluudhaaf iyyuu carraa qabu suni badhaadhummaa sana jibbee gatee isa lafa kaa'ee saba isaa wajjiniin saba Waaqayyoo wajjiniin rakkina baachuudhaaf murteeffatu namoonni xixinnoon namoonni warri task masters ta'ani warra mana maragu warri olii gadi oofanii saba Israa'eluma sana keessa jiruun kana beektu nama Museen akkuma jiru kana achi keessas immoo namoonni firfaariitiif jedhanii saba isaanii dabarsanii kennan turaniiru yeroosis ammas jiru namoonni yeroo ilmaan isaanii lammiin isaanii egereen isaanii ajjeefamu dabarfamu miidhamu warra miidhu wajjiniin baattuu mi'aa ta'ee baattuu meeshaa ta'ee karaa agarsiistuu ta'ee deeman immoo jiru beektu isin kanaaf baruma kana keessa illee namoonni garaa isaaniif bulan jiru kiristaanota warri jedhaman utuu wal agartaniiti yeroo isaan dubbatanii namoonni isaanii baay'eedhuma hiriyyummaa guddaa Waaqayyo wajjiniin qabu jettanii yaaddani obboleettiin tokko warra ollaa Waaqayyoo jiraatan jette namoonni ollaa bunaa ta'an Waaqayyo wajjiniin ana malee kiristaanni hin jirre warri jedhan warri as ba'anii nu arrabsan nu sookka'an garuu warra saba isaanii gurguratan ittiin bulinnaaf jedhanii warra kodhaan jiru warra beektu kun nu dinquun qabu waanuma ta'uu danda'udha waanuma ta'uu danda'udha namoonni warri kaan namoota guguddoodha jedhaman wangeela barsiisuutti beekamoodha jedhaman namoonni beekamtii jireenya isaanii alagaaf hojjechuudhaan horatan kanarraan kan ka'e beekamtii isaanii sana dhabuu waan jibbanii fi warri alagaatti muxxunnatanii itti qabamanii miidhabuu saba isaanii gabrummaa saba isaanii cabuu saba isaanii hari'atamuu saba isaanii warri labsan jiru Waaqayyo isaanii fadhiisu yoo sammuutti isaan deebisu malee inni kun nama dinqu nam tokko guddaa jedhamee fi maqaan isaa guddaa ta'ee fi nama barate jedhamee fi it doesn't change anything basically yeroo dhufee namni namuma garuu warra akkasii jiru warri mana Waaqayyoo keessa jiraatanii saba Waaqayyoo geggeessaa jedhanii oolaa Waaqayyoo tiksaa jedhamee itti kennamee oolaa Waaqayyoo qalatanii warri nyaatanis jiru sagalee Waaqayyoo kana nutti hima mee Hisqeel boqonnaa 34 dubbifadhaa Hisqeel boqonnaa 34 waa'ee tiksoota saba Israa'el dubbata iddoo sanatti baay'ee dheeraadha hunda isaa dubbisuun na dhiba garuu Waaqayyotu waa'ee kanaa dubbata iddoo sanatti ammas dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufee yaa mucaa namaa tiksoota Israa'el irratti raajii dubbadhu wanta Waaqayyo gooftaan jedhu isaanitti himi tiksoota Israa'el warra ofuma isaanii duwwaa sooraniif wayyoo tiksoota hoolotaa eeguun tiksoonni hoolota eeguun irraa hin turreere isin cooma hin nyaattu uffata rifeensaa irraa hojjetames hin uffattu warra coomaniis hin qalattu garuu hoolota immoo hin soortani
isin warra dadhaboota hin jabeessine, warra dhukkubsatan hin fayyifne, warra caban hin wallaanne, warra karaarraa ce'anii badanis barbaaddanii hin deebifne, isin humnaan gara jabinaan isaan irratti hin mootan. Isaanis sababii tiksee dhabaniif tamsa'anii bineensa dangalaa hundumaaf nyaata ta'an. Hoolonni koo tulloota hundumaarra, gaara ol jedhaa hundumaarras hin tamsa'ani. Irra lafaa hundumaarras hin faca'ani. Namni tokkollee isaan hin ilaalle, isaanis hin barbaanne jedhi. Waaqayyo dubbata kana. Tiksoota hoolaa, warra hoolaa ishee coccoomte billaarra kaa'u. Yaa hoolota odaa jedhee Hacaaluun. Hoolota odaa. Yeroo isheen gaggabbattu, yeroo isheen mataa ol qabattu, yeroo isheen jabaattu billaarra kaa'ani. Namoota akkasiitu mana Waaqayyoo keessas jira. Namoota akkasiitu geggeessitoota waldaa kiristaanaa ta'ee jira. Namoota akkasiitu geggeessitoota dhaaba polotikaa ta'ee jira. Namoota akkasiitu abbaa gadaa jedhamee jira. Namoota akkasiitu bulchituu koonyaa, bulchituu aanaa jedhamee jira. Warra machiin isaanii, yaadni isaanii, waa'ee maqoonqoo isaanii, waa'ee magaraa isaanii, waa'ee uffannaa isaanii, waa'ee kanaa ta'etu jira. Namootas akkasiin beekamtii horatantu jira. Har'allee namoota akkasiitu isa cunqursa dhiisanii isa cunqurfametti afaan darbu. Psychologically blaming the victim jedhu. Utuu namni cunqurfame kun callumedee cunqurfummaa fudhatee cunqurfamuu fudhateera ta'e, utuu lakkisaa natti hammaattanii hin jenne ta'e, silaa ajjeefamu ture, silaa namni san hidhu ture, silaa biyyaan ari'atamu ture jedhu. Waa'ee isa cunqurseen dubbatanii, dalga sanatti hin dubbatanii, Waaqayyo isa kanan jaallatu jedhanii ittiin himanii, garuu isa cunqurfumaa abaaru, isa cunqurfamaatti darbu. Adaraa keessan Hisqeel boqonnaa 34 guutummaa isaa dubbifadhaa. Dubbiin kun ni dhuma. Namni yookiin sabni tokko gabrummaa irratti fe'ame tokko ofirraa cabsuudhaaf, ofirraa kaasuudhaaf lolachuun, ofirraa faccisuun mirga isaati. Waan qajeelaadhas. Namoonni lallaba akka yeroo darbeen hin argin jiraatanii, warra as keessa jirtanii, Feesbuukii kanarraa ilaalaa. Lola qajeelaa kan jedhu. Namni Gooftaa Yesuus yeroo dhufee gabrummaan cabsaa, saban bilisa baasaa yeroo jedhu nan qabsaa'aa jechuu isaati. Falmii keessan galaa jechuu isaati. Maaliif inni nama cabse, inni nama gabroonfate, tole jedhee gabroonfachuu sana hin dhiisu. Inni nama qalachuu balee, cal jedhee ofii isaan jaalala isaanii nama qaluu hin dhiisu. Inni mana namaa saamuu bare, ofii isaan tole jedhee saamuu dhiisuu hin danda'u. Yoo falman malee, yoo ofirraa aggatan malee ta'uu hin danda'u.
Kanaafuu isa mana namaatti nama cabsuu dhufee namarratti deemu tokko, isa ijoollee namaa mana keessatti fixuu dhufe tokko, isa haadha manaa namaa gudeeduu ijoollee durba namaa gudeeduu dhufe tokko, namni ofirraa aggachuun ofirraa loluun waanuma sirriidha kun, waanuma qajeelaadha. Garuu waan tokko baraa. Karaan birmadummaa, the road to freedom, dheeraadha. Qabsoo guddaa qaba. Dadhabbii guddaa qaba. Irraa ola deemaa namaatu itti dadhaba, itti du'a. Dhiiga namaatu dhangala'a. Waan salphaatti dhufu miti. Akka kiristaanotaatti tokkoffaa nuyi Waaqayyoo nama isa dhugaa qabu wajjin, nama isa cunqurfame wajjin, nama isa gadi qabame wajjin jiraachuu isaa beekne Waaqayyoon abdachuudhaan jiraachuutu nuuf ta'a. Waaqayyoon eeggachuutu nuuf ta'a. Dubbii gabaabsanii asitti ilaaluu hin ta'in dheeressanii ilaaluu nu gaafata. Waaqayyoon abdachuudhaan, abdiidhaan eeggachuu nu gaafata. Waan karaa qajeelaa ta'e, karaa sirrii ta'e hundumaan immoo isa kana ofirraa faccisuu nama gaafata. Yeroo gabaabaa kana keessatti waan hundumaa dubbadhee fixuu hin danda'u. Tooppikiin kun baay'ee dheeraadha, baay'ee guddaadha. Sagalee Waaqayyoo keessaa waan barannu tokko yoo jiraate garuu dudduubatti deebinee seenaa keessatti yeroo laallu, seera ba'uu keessatti yeroo laallu, hojii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hojjete yeroo laallu, maal nuuf kennani suni? Akka nuyi hundee godhannu, callumannee namoota qilleensarra deeman utuu hin ta'in namoota hundee gadi fagoo qaban akka nuyi taanuu nu godha. Waa'ee har'aa immoo akka nuyi guutummaatti ija jabina qabaannu, confidence akka nuyi qabaannu nu gargaara. Gara fuulduraatti immoo abdiidhaan Waaqayyoon akka nuyi eeggannu nu gargaara. Kanaaf Waaqayyo bilisummaa keenya barbaada, isaaf nu uume. Ammallee gabrummaa jala akka nuyi jiraannu hin barbaadu. Tokko keenya immoo filmaata qabna kana keessatti, yookiin akka Musee saba Waaqayyoo wajjiniin, saba ofii wajjiniin dhaabbatanii waan inni nama gaafatu gatii baasuu nama gaafachiisa, wareegama kafaluu nama gaafata, yookiin immoo gantuu ta'anii mana keessa deebi'anii hoolota ofii, ijoollee ofii, haadha ofii, obboleettii ofii ajjeesuu nama gaafata. Warri kan kana gochaa jiru. Garuu nuyi namooti Waaqayyoo irraa dhalanne, Waaqayyoo irraa baranne, yaada Waaqayyoo qabna. Kanaaf jabaanneetu ija jabinaan fuula Waaqayyoo dhaabbanne akka sagalee Waaqayyoo keessatti hundee ga'aa qabnu qabaanne, akka guyyaa har'aatti immoo ija jabina ga'aa fuula Waaqayyootti akka qabannu jiraanne, fuulduraaf immoo abdii keenya Waaqayyoo irra kaawwanneetu deemna. Namoonni badii dalagdan, Abiy Ahmedii kaastee amma fedhetti warri jirtan hundi keessan har'allee gara Waaqayyootti deebi'uudhaaf, karaa keessan hamminarraa garagaluuf, Waaqayyoon gooftaa ofirratti gochuuf har'allee abdiin jira. Hin danda'ama. Waaqayyo carraa isiniif kenna. Yoo diddan garuu sagalee Waaqayyoo billaatu isin nyaata. Yoo diddan garuu billaatu isin nyaata. Waaqayyoof galanna ta'u. Ulfaadhaa. Waaqayyoon kadhanna.
galanni siif haa ta'u yaa Waaqayyo abbaa keenya. Karaa baay'ee garaan keenya madaa'eera. Karaa baay'ee miidhamneerra. Karaa baay'ee gargaarsa barbaanna. Mee yaa Waaqayyo yeroo kanatti ati nuuf dirmadhu. Ati nu gargaari. Jabina nuuf kenni. Walii wajjin dhaabbachuu nuuf kenni. Siinsi abdachuu nuuf kenni. Yaa Waaqayyo cunqurfamaa hunduma karaa fedhe isa dhufu. Hunduma maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati nurraa cabsi. Nuyis warra si wajjiniin walii galanii cunqurfama hunduma ofirraa cabsan warra didan akka Musee, warra didan, warra fo'atan, warra si wajjin dhaabbatan, warra saba isaa wajjin dhaabbatan, warra gaarummaa labsan, warra gaarummaa barbaadan akka ta'an nutti nu gargaari. Isa tolaaf isa jaallatamaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen.